وشرعت الأضحية إحياء لسنة خليل الله إبراهيم عليه السلام والنت أضحيان تني خراق الأمتيف سنان أبا خين إبراهيم تراجي سودف سنة سن أكن دون تاسي سودف رب سبحانه وتعالى أمة محمد الرتي أضحيا خراق سنة غافة نبي إبراهيم المسا قلوف إهيس المسا إسماعيل قلوف جيبسي رب سبحانه وتعالى وان قرأ متبرو هولا بكسا قرأ مرب فدي إبراهيم قرأ مرة أولشي بدل أساسا هولان أبلين باتي أكن ديبين جامي هولان قرأ مجيشون سناسا جراچي سودف وريقما قياسا كفل مدينف وريقما أجج ربي فودف كفل مسان هممتك نمني مسلماتكو أجج ربي ساتف جيتش وريقما أكم خفلو أكك أبو قياسا يادا چودف قياسا سناسا جراچي سودف ونتن تاسفم أبان كينيا إبراهيم ربي سبحانه وتعالى إبراهيم إلمان أبيت تري إساء عمرين ساقر سدتما أوليتي ربين إلما إسماعيل كنيف إلما إسماعيل كوياويت إقو قدتي وقا أبا وجد الديمو قهي فلما أكما قرآن دبت فلما بلغ معه السعي قال يا بلي إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى ربي مناما إلما خنكي قال جي أجج إبراهيم مجاسة مريته يا مجاخي يا كنا كم جئين يا أباخي يا وار ربي تسأجي دلق جئين ني أغرتان أنا صبر تو خنين أبسو تو نغرتا وار ربي سأجي هجت لجي مجان تقان كن أبا ديني رتي غرغاري مجان أمما لفاء الكو خنجيشون يا ربي يا إلما أباخي أجي ربي ديغني أجي ربي سنغوتي إن شاء الله نين أبساجي هذا أبانكو أبا في مجانكو والتهني أباني سلوغو مسانين أبلي فلاتي مجاخنا قالوا في تجيبسه رب كان سبحانه وتعالى وفديناه بذبح عظيم وناديناه أي يا إبراهيم اتلالبر يا إبراهيم يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا رب كان عليه الصلاة والسلام وأفر أدهيان تيانيجي صحابة برسيس بيلدا وأفر قبض بيلدا وأفر قبض أدهيان تاتوجان نبي صلى الله عليه وسلم العوراء البين عورها رئين إجيتك بد يواو إجيسيتك أدات يواو إجيسيتك جلت سرتي لالو دنتين رئين سني أدحيان تاتو يواو بيلدان سنجيكم بيلدان إجيسي بلوك أتات تدر باتي رامولت إجي جلت يواو أدات والمريدة البين مردها بيلدان ركب سمتي ركبن إرتي دري بهي الرامولت والعرجاء البين دلعها بيلدان هكولتي هكول الرابيسيس نمني تشلالي وقارد هكول الرأرب والكثيرة التي لا تنكي رئين دلومتي رخفتت بيلدان دلومتي رخفتت ودحيان تاتو جانيد نبي كيني صلى الله عليه وسلم وأفران كان فخايا بيلدا ويتبنو قرى سيلالا قاف سيلالا ميل سيلالا إجا سيلالا رئي سافي بيلدا سافي كل أكتات سببا قرى سيسنين أكرب بقرى خيسي بلي سومسو بالدرة رفينس سيتي رفينس خي وان سين قبض إجا سيتي إجا خي وان فياك أبون قم ربي بها النجتو ومن يعظم شعائر الله نمني بيلدا هرسيسو رئي خيسا درت فودني أديان قلن أجلو دقي فدا نمني بيلدا هرسيسو هوري دباتي خلاص بوخنا أديو مغونا جاني هوري قاتا فتأتي رئي فتأتي هولا فتأتي ساني أديان قلن وام في رئي سان كيسا بريدو فلتمتو هولا في رئي خيسا قال خيسا بريدا واني إبادا وان تيفي لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وان بريدو جالتن هنگ ربي خنتنو قم ربين دياتا وربين كيجيب سبحانه وتعالى وربي لدا هرسي سخون هوري قالون برتني ألفاتا خخيسا إبامي في خهوكولي في خغافني چابئي في خنان أديا قد يجي تخون أديان تودو فمرا خنا فونو مقالت ملي أديان تودو أديان
horuma bareeda ati jaallaltu san gaala re'ee bareedduu santu udhiyyaa ta'a jechuudha. Beeyladaa keessaa harra caalu gaala, looni, re'ee tartiibni isaa akkas. Ulaagaa itti udhiyyaan namarraa taatutu jira. Ulaagaa sayyoon guutin udhiyyaan ta'uu hin dandeessu. Ulaagaan duraa udhiyyaan tuni beeyladarraa ta'uudha. Ulaagaadha tun. Waan biroo tokko bineensuma tokko gadamsa tokkoo fi kuruphoo fi borofaa fi bineensuma akkanaa tokko gorra'anii udhiyya jechuun hin ta'u. Udhiyyaan beeyladarraa ta'uu qabdi. Maali beeyladaan? Gaala, loon, re'ee. Hoolaanis kanuma jala jira. Warra kanarraa ta'uu qabdi. Maaliif? Liqawlillaahi ta'aalaa liyashhaduu manaafi'a lahum wa yadhkuru isma Allaahi في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. رب سبحانه وتعالى بسم الله جتني أكك ألتن قويا بكما خنا قويا معلومات بكما تهي قويا عشري خنا قويا ذو الحجة خلاني والرب إسر رزق من بهيمة الأنعام. بيلداج ربي دبت بهيمة الأنعام جي أنعام نخني قال لون رئي في هولا وان كان رد دبتا وان كان على توكو udhiyyaa ta'uu hin danda'u wanni fedhelleenu jechuudha tokko kuni waan amma lakkaa'u beeyladaa keessaa harra caalu gaala looni re'ee tartiibni isaa akkas gaalaa turre caala sanbooda loonii itti aanaa re'ee itti aanaa hoolaanis walumaani jechuudha namni tokko ka'ee yoo gaala tokko qalee gaalaatu re'ee takkarra caala beekamaadha kun yoommoo gaala tokko fi re'ee kudhan tokko yoo re'ee kudhan qale namni tokko re'ee kudhan santu gaala tokkorra caala du ammoo re'ee takkarra gaaluma tokko caala re'ee kudhan ammoo gaala tokkorra caalti akkanatti karaa godhame jechuudha. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Dogongora namni yeroo hedduu wayita masjida dhaqu keessatti argamu ka rasuulli keenya salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi irraa dhooggan ariifachuu wayita kara salaataa deeman dhooggaadha. نبي محمد مال جدا إذا سمعتم الإقامة فامشوا إلى الصلاة وعليكم بالسكينة والوقار ويتمؤذن إقام أجيتا كرا صلاة ويتديمتا سكينة سوت ديما جدا سكينة جتون التأني سوت ديمودا والوقار إذا قدك أبتا سقلي قدك أبتا كرا صلاة ديمو تبرباتي سادة فما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا نمني قرين صلاة ركبت أجري قبي دربي في قامة سيدسين الله أكبر يوكات إحراما أصون جنة تجلبات ترى كناف ويتكرى صلاة ديما أريفتشون هم برباتي سوت ديما كرى صلاة وان أكبت صلاة وان أموتو اسم دبري اتقود تتاجئنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه نما قريتي خيري اتفاكاتي كرى صلاة في قنسل حمتو كيس قلات نجرى وان تاتف ويتكرى صلاة ديمتا سوت مديما مسيدسيناتي وان أكبت صلاة وأنا سنجل دبريتي قوتنا نام رسولاتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نمون الدنيا رجرتن هندي جيسن ور لا إله إلا الله محمد رسول الله جتني أفانك يكن دقيتن برمز بريد تكسي كن ليش هذا فيديو كان جلك برها قدومات أبصان دقي فرد سفيا برمز أنا حتى سيف كنو ديمو صلاة المسافر أكاتا نمني مسافراتكو اتصالاتو يجو وان كانت سينون درتي نمني توكو أمنا هجم ديرت يودم مسافر جدام بكتن عبد سيباسا بكتون كا مسألة خلافاتي علماء وانتو تهدور رهاسان جتشوت علماء بككان في ديو الرهاسة فيديو ني ديرت كناف غبابسة دبي إجو قفر رافودات أكا نما قالوا علماء لفكاني جران نمني توكو لفا كيلومتر سدتما ألفقاتو يودم مسافر جنان يوكان إمالا بأي جنان جتشو eega hagana beeyne namni tokko kiiloomeetira 80 ol waan fagaatu yoo deeme akkami salaata ka jedhu kanamo takka takkaan bi'idhnillaahi ta'aalaa ifa sii baasa jechuu tokkoffaa namni musaafira yoo ta'e salaatuu keessatti filannoo sadi qaba filannoo sadan kan adda sii baasa filannoo tokkoffaa salaata guutuu salaatu akkuma yeroo biyya jiruu sanitti salaata hundayyuu yeroo isii irratti eegee akkuma isin jirtutti guutee salaata kun namaa gala waan nama dhibu tokko hin qabu filannoo lammaffaa qasrii godhee salaata qasrii jechuun salaata hundayyuu yeroo isii irratti eegee salaata garuu ni gabaabsa salaata raka'aa afuri hundayyuu raka'aa lama deebisee yeroo isii irratti salaata garuu raka'aa lama godhee fakkeenna isinii kenna akka isinii galuuf fakkeennaaf zuhurii yeroo isii irratti salaata raka'aa lama salaata
asraa yeroo isiirra salaata raka'aa lama salaata. Magriiba yeroo isiirra salaata raka'aa sadii salaata. Magriibni qasrii hin qabdu. Ishaayii yeroo isii irratti salaata raka'aa lama salaata. Subiin qasrii hin qabdu yeroo isiirra salaata raka'uma lama salaata jechuudha. Kuni qasrii jedhama. Filannoon sadaffaa jam'iidha. Bakki jam'ii kun nama dhibuu waan maluuf bakka tana xiqqoo isin dheerachuu maltii obsaan dhageeffattan seeraan akka isinii adda baatuuf jecha bakka kana xiqqoo ibsatti kenna jechuudha. Jam'ii jechuun salaata lama bakka tokkotti fidanii salaatu. Fakkeenyaaf zuhrii fi asrii bakka tokkotti fiduu, magriibaa fi ishaayii bakka tokko fiddee salaata. Subiin immoo asrii illee hin qabu inni jam'ii illee hin qabu yeroo ofii salaatame jechuudha. Raka'uma lama salaatamin yeroo hundayyuu. Jam'ii kan akkamiin salaatan kan jedhuuf jam'iin kunuyyuu lama jira. Jam'u ta'akhirii fi jam'u taqdiim jedhamanii jira. Jam'u ta'akhir jechuun salaata tokko salaata dura jiru tokko boodatti achi aansanii salaatudha. Fakkeenyaaf zuhrii fi asraa fudhanna. Asraan booda jira. Zuhriin dura jira. Zuhrii dura jiru kana asraa irratti achi fiddee salaatu. Akkam goota? Fakkeenyaaf yeroo salaanni asraa gahee ol kaatee iqaamtee raka'aa lama zuhrii salaattee salaama baafatta. Ammallee yeroo masan ol kaatee iqaamtee raka'aa lama salaattee salaama baafatta asrii jechuu. Kuni jam'u ta'akhir jedhama. Magriibaa fi ishaayillee fakkeenyuma kanaan salaatta. Magriiba ishaayii irratti ol fidda. Fakkeenyaaf yeroo salaanni ishaayii gahe akkam goota? Iqaamtee raka'aa sadi salaattee magriiba salaama baafatta. Magriibni raka'uma sadi yeroo hundayyuu. Ammallee ol kaatee iqaamtee raka'aa lama salaattee ishaayii salaama baafatte jechuudha. Dhumate kuni jam'u ta'akhir jedhama. Jam'u taqdiim jechuun faalluma kanaati. Salaata booda achi aanu san dura gaffiduu. Fakkeenyaaf zuhrii fi asraa isinii godha. Zuhriin dura jira. Asraan achi aana. Asraa achi aanu san zuhrii gadi jiru kanarratti gadi fidda. Garuu akkam goota raka'aa lama salaatta. Yeroo zuhrii kana ol kaatee iqaamtee raka'aa lama salaattee salaama baafatta zuhrii jechuudha. Ammallee ol kaatee iqaamtee raka'aa lama salaattee asra salaama baafatta. Yeroo salaanni asraa gahuun salaattu salaattee waan jirtuuf kuni jam'u taqdiim jedhama. Bakki jam'ii kun xiqqoo nama dhiba waan ta'eef adda isinii baase haala kanaan beeytanii yeroo musaafira taatan yeroo imala deemtan filannoo islaamummaan kennite filannoo sadan kanarratti namni musaafiraa salaatuu danda'a jechuudha. Waa beekanii yeroo itti fayyadaman wanti hundinuu nama laafti. Viidiyoon tun kaa namoota hedduu fayyaddi waan ta'eef waliif dabarsa. Jazaakumullahu khairan.